sibiila ke. Sibiila. Oromoon keenya mukuma fayyadamu. Muka fayyadamanii. Dokkeen lefatte. Mee dokkeen. Achi mana baabaa furantu as tura dokkeen. As mana keessa jira. Kana garaa keessa akkanatti wanna jedhan Sololanii baasan. sololanii baasan. Akka inni laafuufi. Kadaafuu. Ayya. Bakka amma midhaan jechuudha. Ayya. Ayya men duugaa. Ayya. Wanne flexibility barbaadaa yoo beektaa akka kana ol qabuun kun. Diqqeessanii kukkutuu qabanii. Bishaan garaa keessa. Akkana godhan. Bishaan amma keessa na ol facaaru kun. Achi hin muramoo? Mara. Akka ijjataaf namaa taate. Asitti gadi yaa'u baatee. Ayye akkasi warqiiti yana ka hayye. Deebee nyaadha. Asi amma sila eega kana duuganiin booda maal godhan? Asirra bu'a. Achirra bu'ee achi cuunfamee ganaa achi gayyaa. Bishaan achitti yaa'u boolla san. Bishaan sun ammoo bo'aa ta'a yookiin budhaa. Kun amma fuudhamee gara biraa kaayamee urgee biraatitti asii yoo fuudhame gara biraa kaayamee gamaa maay'anii hammichoo isaa ka biraatitu jira ka dhuffamee ji'a bulii 15 gaheeru. Isa itti godhanii bakka akka irshootitti fakkeenya. Nama shamsa akka amma fakkeenya buddeena irshootti godhanii bayaa miti. Innillee akka irshoo sani gamaamaa jedhamee gamaamaa suni isaan nyaatan. Yeroo maraan kaatan jechuudha gamaamaa san yeroo warqii yeroo biraa hojjetan. Haga torbaan tokkochaa maranii shigidoo jedhanii keessa kaa'an kam inni duugame keessatti. Yoo kaa'an achi gaafa baasan haga qanii 2-3 aduu oole. Aduu oolee deebee maramee bulii 15 itti daffatanii nyaatan jechuudha. Waan ajaa'ibaati. Hayyaa ayyoo galatoomaa kana na barsiisuu keessaniif. Hayya mee ol ka'ee gara sadaqaa. Karaan haaraa karaa waan kan ittiin duugan hin jiru akkanuma malee durirraa gumaa ta'e akkanuma duugama. Oromoo akkanuma duugata. Emna yoo beesi yookiin warqii jedhama. Warqii jedhama. Warqii. Kagaa akkami beekaniitiin duuguuf filatan? Kagaa waan inni yoo guddaa ta'e buqqisanii dhaluullee hin danda'a. Kan dhalillee ka jabaatellee buqqisanii waan nyaataniif hin buqqifatanii nyaatan. Hidda jala? Hidda jalallee hin buqqaa'e. Hidduma jalaa buqqa'ee irraa akkana kaacha'ee irraa kanama jechuudha. Kaachifni isaa kun hin kanama jechuudha. Sararaan qaba. Isa kaachisanii buqqisanii qottoon jaladhaanii buqqisanii hammichoo sanillee dassanii hammichoo jedhama. Argeera ka wannan dassan tokko. Hammichoo ceekuun dassanii ka duugame kanaa walii edaan kun hin duugamamee taarratti. Akkas ta'a. Hagam fudhata wanni kun haga yeroo duuganiiti haga yeroo nyaataniititti guyyaa laaka hagam fudhata. Akka torbaan tokkoon gaa hin midhaafanna hojjaan ji'allee hin ta'a. Yookaan yoo itti ariifatan haga torbaan tokkootti illee nyaatama. Hayya mee namoota isaa kamii akka duugan. Ya. Ayo. Kapi benu kuno fudhadhu. Kuno. Isisan. Baby. Fudhadhu. Benu sani fudhadhu.
Go by there. Go by. Tamsi. Tam. What? Ali gababa jaarsa martoo gabaabaa naabe. Ha? Ali gababa jaarsa martoo gabaabaa. Ali gabaaba? Jaarsa martoo gabaabaa. Ali gabaaba jaarsa martoo gabaaba. Jaarna gargaartu. In qoraadhaan soqadha. Qoradhu soqadhu. Ayye dhiiddi fiddi. Dhiiddi fiddi. Kun ona hibbifate be. Ali gabaaba jaarsa mataa gabaaba. Ali gabaaba jaarsa martoo gabaaba. Hin beeku baqqaatummaan na deebisa. Tiiticha. Dhiiticha? Dhiiticha maali? Tiiticha. Hayyee bakka galatoomii namni biraa namni sirbuu danda'u yookiin waan addaa namni danda'u eenyu? Sirba jaamboo sirba caalaa bultoonni fa namni sirbuu danda'u hin jiru. Akkanuma namatti tolu wayi. Badhaasa qabdanii bar. Hin dandeettani? Sirbi bal'aa tokkocha sirbi. Sirbuun beektu? Sirbeen nu beekte sirba tokko. Bakka dhiisin hayyee bakka galatoomaa guddaadha ijoollee jabaadha baradha. Ati ammoo kan hibbifate karameellaan qabda. Jaachu wal fuul. Wallaahi akka asitti xurumbaa maali? Qarsoomni qorsoo wabba. Abbayya boona na deette gisee wal faarfannu deette. Abbaa jarjara nu galchi aduun galgala. Abbaa yaboo nu galchi karaan fagoo. Akkas kana. Roosa gurra fardaa foohee warri arjaa. Emante. Aisha. Akkana nama keessaa kutan. Si keessaa kutuun keessaa. Dafanii batu godhan kaa. Tattaka baadoo shuufunee baadoo dandabaa harree danda'an harree. Na keessaan kutaa dhabbo. Kufiidhaan kiftee wallaa mooyyi muka keessatti isaa. Bakka dhiisu. Asii baasee na dhukkube wallaahi. Akkasitti buna kana tumnaa jechuun mul'ata. Namni keenya yeroo ammaa kanallee buna harkaan tumataa. Maashinii buna nama adda baasu hin jiru. Kanaaf jiru uummata keenyaa nulleen exercise godhaan akkasitti. Yeroo ammaa kana oobruu haadha xiyyaa keessa argama. Wanni isin argitan kun shonkoora akkuma jiruun shonkoora kana kam waliin nyaadha ka jedhu shonkoora kana kam waliin nyaadha ka jedhu filatu jira. Shonkoora mishaa akkamii beeka Leela?
Shonkora mishaa akkamitti beekan? Ka gufuu dhedheeratu moo akkamitti beeka? Soqa gadhaa moo fufurdatu mi'a? So fakkeenyaaf kun mi'aa jechuun. Kun cabsadhuure? So shonkorri akkana fakkaata. Warri bittanii nyaattan warri poostaan isin arginuu barbaaddan shonkora orjinaala shonkora mi'aa organic original warri barbaaddan gara Facebook yoo nu jettan balbala teessanii shonkora barbaaddan isinii geessinaa jenna. Kana jira. Mee kan cabsite? Kam cabsaarta? Anaafi moo nama biraatiif? Anaafi? Dhugamaani be? Moo ka biraa cabsadhu? Hayyee galatoome.